Kutaa yookiin hadiyyaa yookiin immoo kennaa kennaa Mustafaan biteef ofirraa gubdee maaliif ofirraa gubda jechuun keessaan hin oolu baga gubde. Ishaa ishaa Allah wantoota inni sii bite nama san jireenya kee keessaa baasuuf nama san onnee kee keessaa buqqisuuf wanni inni sii bite dhiisitii otoo otoo namaa ta'e jechuudha hin ta'u malee. Abadan Abadan dhiira akkanaa onna ofii keessaa baasuudha. Dhiira akkanaa jireenya ofii keessaa baasuudha. Roozaa jechuun miskiina aakiraati. Daftee nama jaalatti, daftee iddoo namaaf banti. Wayii sanirratti immootu hiriyyaan dhalaa takkittiin Roozaan taatu. Takka ka wajji nyaattee dhugdu hundi isii. Roozaa namni akka bultii isiin ijaaranne godhu nutis ni beekna isinis ni beekta. Eenyu akka Roozaan akka Musxafaatti hin heerumne akka godhe tokkoffaa niitii Musxafaatti hin deebitee isheen hiriyaa ta'uun badii mataa isiiti. Dhiirsa isii jaalataa isii mana keessa kaayataa. Gowwummaan bara akkana. Macarrasha jechuun gowwummaa jechuun isa akkanaa kana. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Ani Roozaa baay'ee jaaladhallee baay'ee kabajallee. Garuu immoo wanti na aarse isheen akkamitti akkas akka raawwatteedha. Dhugaa rabbi maaliif akka ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiru jirtu akkam nagaa keessanii faa keessanii chaan illee nagaa goota alhamdulillah galata rabbi. Viidiyoon har'a qabanne qabadhee isinii dhufe akkuma beekamu Roozaan kennaa Musxafaan kenneef deebiftee fi kaatee deebiftee gubde. Baga gubde. Issee baga gubde. Ammallee of keessaa akkatti jechuudha. Jireenya kee keessaa dhibbaan dhibbatti baasi. Roozaa namni bultiin ijaaranne akka isin Musxafaatti hin heerumne godhe nutis ni beekna isinis ni beektan. Isin immoo warroonni koomantii jechuudha. Warri koomantii ofii isiitii dhiirsa namaa jala. Roozaa bichaan faanti bahe isinitti fakkaata. Isin ummata ayimiroon keessan mataan keessan hin yaadne keessaa tokkodha dhugaa rabbi. Niitii nama dhiirsa namaa fudhatte. Wallaahi akkanuma mataan isin hin hiikkatin. Maaliif niitii nama maal Roozaa bichaadha kan fudhataa jiru. Meeqa kamtu fudhataa jira. Akka nama isiidhaan faanti bahee. Dhugaa rabbii isinin jedha Roozaan gubuu miti otoo isaayyuu argitee gubde ani humata kanatti hin fakkaatu. Wallaahi nama tokko jaalattee gaafa inni si sossobee maatii isaa biraan ga'ee warraan ga'ee ay deebi'ee immoo ka'ee as deebi'ee immoo ka'ee niitii isaa dura gadhiise deebi'ee deeffata. Maa Roozaa dura fuudhee lammaffaa isii fuudhuu dide. Bar kun silaa akkana. Silaa otoo Roozaa jaallate dura Roozaa fuudhee ka'eet ergasillee Roozaa sossobee isin lachinuu ana danda'a jedhee jarri of danda'an jechuudha. Daraartuu deeffate rakkoon qabu. Isin immoo warri koomantii akkamitti yaaddan? Roozaan dhiirsa namaa fudhatte Roozaan akkasi. Roozaan miskiinummaa isii jaalatte malee sijjammar Musxafaan isiidhaaf hin ta'u. Nama isiif ta'uu miti. Takki gurbaa kana achi laaltee akkanumatti inni si jaaladhe jedhee malee Roozadhaaf abada Musxafaan hin ta'u. Nama galma isii ga'u nama ulaagaalee isii guutullee miti. Kuni beekamaadha. Roozaa jechuun nama nama miskiina. Musxafaa wajjin yaada isiin jaallatte malee jireennuma raahatuun jiraattu an hin beeka. Namni hundi Muktaar maal jedhee ni jira. Muktaar waan Musxafaan jedhe hin beektanii miti. Roozaan odoo Musxafaatu rabbiin kun immoo waa tokko dhabina jiruu keessan keessatti jechuudha. Roozaan waa tokko ila nuti dubartoon isin namni nama jaallatu waa tokko hin dhabina. Waa hunda keessatti waan tokko hin dhabin. Wanti tokko isin hin dhabne. Dhiira tokko gaafa jaalattan yoo kheyrii naa yaade yaa rabbii kiyyaa na miliisin jedhe. Yoo sharrii natti yaade yaa rabbi narraa fageessi jedhe. Haa bareedu, haa qabeenya qabaatu, haa viillaa viilla irraa hin qabaatu. Namni sun jireenya kee ka ta'uuf jireenya biraatiin ka ta'u garaagara. Dubartiin dhiira isii jaallatu dhiiftee nuti hundinuu akkasumaa bara. Dhiira isii jaallatu, dhiira isii kabaju, dhiira akka gaariitti isii bulchu dhiifte nuti dhiira nun jaalanne ka gaara ka duyda keenna duuba ka duyda keenna duuka duubaa duuka deemna. Roozaa bichaa miti. Hundi keennaa dhalaan akkasuma. Dhiira xiqqishuu isii jaakettaa bareeda godhatee dhiira xiqqishuu isii hojii qabatee hojiin isaa sunuu hojii Roozaan dalagatu yuutuubii Roozaan dalagattu kana hin ga'u. Namoonni dhiira jechuun akkuma waliigalaa dhiira akkanaa duuka deemna. Dhiira xiqqishuu jaaketaa dhiira jechuun muudii beeku dhiira istaayilii qabu hin jiraa miti wantoota akkasii san jaalatti dubartiin jechuudha. Hin barbaachisu. Dhiirri siin madaalu dhiira bifa hin qabne odoo jaallattellee an dhibbaan dhibbatti itti gammada. Maaliif jireenya kee raahaa jiraachisa? Jiruu raahaa jiraata. Dhiira si jaalatetti abadan hin heerumin. Dhiira ati jaallatetti dhiifama. Dhiira ofii keetii jaallatetti hin heerumin. Dhiira si jaallatutti heerumi. Dhiira yeroo sii qabu. Dhiira mesejii kee ilaaluuf. Dhiira wantootuma hunda keessattuu dhiira bakka siif qabu, dhiira yeroo siif qabu, dhiira si bashannansiisu, dhiira jaalala siif qabu jaalladhu. Maaliif isinii jedhe obboleeyyan kiyya? Dhiirri akkanaa jiruu tee guutuu jiruu raahaa si jiraachifti. Jiruu xayyibaa si jiraachifti. Jiruu jiruu ati si'ii miti dhiira zarii teetiif kabaja qabu. Dhiira waan kee beeku, dhiira keessa kee beeku bichaatti heerumi. Dhiira ofii jaalatetti gaafa heerumte akka mucattii kanaatitti heerumte. Roozaan waa meeqan miidhamtee jirti. Takka lama sadi jedhee. Namu isiin jaalala keessatti baay'ee miidhamtee jirti. Nuyi dubartii dhiisaa dhiironni hedduun Roozaa beeku jechuudha. Kanaaf gaafa gurbaan sun si jaaladha si kabaja jedheen dhiiftee nama ofii jaallattu itti heeruma jettee yaadde. Mustafaa ofii jaallatte isiin Mustafaa ofii jaallatte. Otoo akkuma dogongorri Roozaan qabdu akkuma gaafa Sayidoon natti heerumi jedheeni an hiriyaa Sumayyaati sitti hin heerumu jette dogongorri Roozaas laala. Mucattii kanallee jechuudha inni maqaan ishee Daraartulleen hiriyaati yaa Mustafaa. Ani sitti hin heerumu maa jechuun hin garaa nyaatte. Tanallee naa qaba hin jirti dubbiin bara. Daraartuu maaltu itti dhaga'amee bakka kanatti deebite? Mana isiititti galte akka isiin Mustafatti hin heerumne. Siistama irratti dalaydee maaltu beeka waan feete akka Mustafaan Roozaan jaalanne yoo itti dalayde isin hin beektani? Hin beektan. Maaliif dubartiin silaa an fakkeenyaaf Daraartuu Mustafaan gadhiise. Ka fuudhuu hedu eenyunni? Mustafaadha. Mustafaan ta fuudhuu hedu tun eenyunni? Roozadha. Roozaa tana mana isii maaliif galti? Intalli tuni mataan isii akka hin dalanne gaafa san arge. Roozaa tana jechuudha. Lamaaf tokkoffaa mataan isii sirri hin jiru. Lammaffaa mootuyyuu fayyaalummaa aakirarraati. Maa mataa kiyya hin taane? Abbaa obboleetii kee maa hin taane? Fakkeenyaaf erga abbaa warraa isii san itti heerumuu barbaadde hiriyaa feete yoo taate akkamitti mana isii kana fiddee galchite niitii isaa? Gurbaan kun gaafuma sanuu maal jedheen intala tana ofirra baasi Daraartuu ofirra jedheen hin baasu jettee turte. Eenyutti maal gooteree Daraartiitti hin qaruuteedhaa miti? Dhiirsa ofii zoorfatte namaa walii galte nama walii galtee piraankii badaa akka nama isiin namoota biraa wajji jiraattu nama tokkichaa miti bar ilaalchi dhiironni namaa qabdu kan nama kana wajjillee jiraatte nama kana wajjillee hin jiraatte hin jiraata jettee tuni jedheetini yaada mitiire. Kanaaf obboleeyyan kiyya carraan akka mucattii kanaa isin hin mudatin. Isin immoo murtee ol taane hin taane Roozatti murteessinaa. Rooza miskiina irratti cubbifamtan irratti qabamtan intala tun wallaahi nama miskiina keessallee akiraati. Roozaa jechuun nama miskiina akiraati. Kanaaf isin wanni isinin jechuu barbaadu. Isin obboleeyyan kiyya isinin jaaladha isinin kabaja baay'ee isin jaaladha. Garuu rakkoon akkanaa rabbiin wanni akkanaa nutti hin qabini. Wanni akkanaa nutti hin qabin rabbiin jedhaati. Teedeffadha ofirraa. Du'aayii godhadha. Gaafa dhiira jaallattan dhiira si jaallatu jaalladhu malee dhiira si hin jaallanne duuka hin tarkaanfatin. Abadan abadan. Maaliifii nuun jettee jedha. Dhiirri nuti jaallannu nutis anis isin keessaa beekaa. Dhiirri nuti jaalannee halkan guutuu booyaa fi bullee corroqaa bullee kanama fuulli keenya fuula biraa ta'ee banii biraa ta'ee kaana. Isin haa galu. Garuu inni hoo halkan akkam bula? Ta biraa wajjin haasa'a bula. Ta biraa qabbaneessaa bula. Ta biraa raahaa gootisaa bula. Dhiira akkana gonkumaa hin jaallatin. Dhiira dhiira si jaallatu bichaatti heeru. Dhiira ofii isaati si barbaada. Qabeenya kee hin barbaadu, mana kee hin barbaadu, lafa kee hin barbaadu. Si takkittii barbaada dhiira jedhee si kadhatu wajji deemi malee dhiira sin kadhanne dhiira yeroo siif hin qabne dhiira mesejjii kee argu dafee hin deebifne dhiira ati itti bilbiltu bilbila sirraa hin kaafne abadan abadan gonkumaa hin jaallatin. Sii galee kanaaf obboleeyyan kiyya wannin isinitti dhaamadhu wannin isiniin jedhu hundumti keessanuu na dhageeffadha na dhagaya dubbii tana irra galchadha laala. Otoo hin hubatin hin gubatin otoo dubbiin hubatin Roozatti illee murteessina dhiirsa namaa fudhate hin jedhinaani. Dhiironni hundi isaatu otoo niitii of jalaa qabdu niitii biraa laalan sima laalan fakkeenya si haa galu. Kanaaf Roozaa bichaan faanti hin baane Musxafaallee yoo taate dhiirri isa bichaa miti. Isinii galee, an akkuma dura isiniin jedhe, Mustafaan Roozayyuu hin ta'u. Isinii haa galu. Otoo itti heerumteeyyuu Mustafaa wajjin jireenya umrii isii guutuu hin jiraattu Roozan, an hin beeka. Raahaa nama isii goosisuu miti. Nama nama dha'u, nama nama arrabsu. Maal jechaanii ture? Intala tana jechuun dullatti jechaanii ture, arrabsaa ture, keessatti isii waraanaa ture. Dhiira akkanaa akkamitti hojii jiraatta? Dhiira yoo haasa'u jechaan si tuqu, dhiira yoo barreessu jechaan si tuqu, dhiira yoo akka dubartii kinu nama riqu. Dhiira akkanaa akkamitti hojii jiraatte? Inumaa Roozaan iddilii qabdi Mustafarraa goru. Hireen isii lafa jirti. Rabbiin fuuldurri kee bar ifa. Nama Rabbiin fattanee fattanee jedhe, waa hunda irratti Rabbiin isa fattane, gara fuuldura jiruu raahaa isii jiraachisuu danda'a. Intala tana waa meeqa taate jechuudha. Jaalatu dabsee jaalatti, hin bootti, barakiinaa dhugdi. Mee Sayidoof waa meeqa taate? Sayidoof barakiinaa dhugde, Mustafalleef barakiinaa dhugde. Dantaa isiiti jedheen gizee sana irra kaanne. Kanaaf abadan dhiira akkanaa Rabbi isinitti hin qabin. Dhiira akkanaa Rabbi isinitti hin qabin. Ani viidiyoo keessuma irratti dhaabaa, viidiyoo biraatiin nama walitti deemnutti. Roozallee Rabbiin mee mucattii tana, wallaahi billaahi, Rabbiin hiree saree isii haa fidu jedha. Tasuma jechuu bakka hin jirti miti. Rabbiin akkas isii haa taasisu. Riizqii isii haa banu. Rabbiin wallaa abbaa manaa isii jaalate, isii kabajee matarratti isii baatu Rabbi isii haa fidu. Wanni isitti dhagame isin hin galle malee, Roozan maatiin isii sun dhaga'ee, firri isii dhaga'ee, ollaan dhaga'ee, gurbaan sun eessa jira, abbammaan sunu Mustafaa nama gaarii jedhee amanaa ture mitiire. Obboloota koo qaqqaalii, obboloota koo gaggaarii, kana ani viidiyoo keessumarratti dhaabaa, hamma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti.